barreessaa fi dhiyeessaan Jibriil Huseen. Madda bashannanaa. Jireenya bosonaa. Mukkeen dhedheeroo gaggabaaboof qaqal'oo ol ka'aaf gad bu'aa lafa ciisaa bal'oo uumamaan badhaate diimaa magariisaa kuduraaf muduraa mi'aa isaa dhiisaa burqaa lafaa yaa'u qilleensa bilisaa allaattiiwwan koochoo walgahii bineensaa gariin bineensotaa muka gubbaa galaa lafa qaawwa baasee kan jiraatu boollaa mootiin ni barooda qeerransa gururi'u simbirroon ni wacci lafti yoo bari'u mukarraa utaalaa gammachuu argatu lafoo wal ari'aa wal dhaansoo taphatu jaldeessaaf qamaleen firii mukaa nyaatu gadamsaaf arrooleen immoo marga dheedu kaqarriffaan qaraa soorattoota foonii bilisaan argatu yaa jireenya isaanii. babarruu santawwaa sarara harree diidoo saffisa qeerransaa leencaa kenne giidoo boona jaldoo buukuu qarummaa jeedalaa adamsa culullee qara gaafa saalaa gareen deemtii yayyiin badaaf mishaa laalaa duunaan walii boo'ee arbi wal awwaalaa. Uggum yaa uumama harmaan ala guddisti afaanii fudhataa simbirri wal nyaachifti harmanii hoosisuu hedduun dhala booda jireenya bosonaa hireen qooda qooda haa ta'u qeerransaaf jal'eessa weennii fi qamalee gogaasaa uffataa gariin namaa qalee dhandhoola itti bayaa borofaaf arroolee muka gubee fixaa keessaa baasuuf cilee muree gurgurataa manaan ijaarrata lafa duwwaa taanaan qamadii qotata. Da'oo keenya diigee nu taanee baqataa jiruu barbadeessaa jireenya jiraata hundinuu wal shakkaa eenyu wal amanaa qormaata baay'ataa jireenya bosonaa barreessaa fi dhiyeessaan Jibriil Huseen. Madda bashannanaa. Arsooma. Arsii arsoomni qorsaa arsii saanduqa obsaa arsii tuttuqqaa didduu arsii tuttuqan iddu duree qarooma duraa arsee waraana shuraa warra diina rarraasuu gaafa lolaaf kutate warra biidhaa wal baasuu gaafa waliif murate arsii gaafa dhoombirkaa arsii gaafa aanolee warra waliif dhaabbatu warra waliin dhaadatu bullaallaaf wucaale. Hiddawtaaf waayyuu hundee raayyaaf kajawaa lafaaf lafee ofii irratti ija jaamsaa adawaa Oromiyaa har'aatiif kan dhiiga laatte gatii fiixaa leenjisoo diigaa hundee dhiiraati ati warra sikkoo mandoo warra dabam qabne warra bonaa ganna ameessa hin dhabne warra callaa tuulee gabaa biyyaa fidu warra cubbuu dheessuu warra deega didu warra dhadhaa dhuguu akka bishaanitti warra dhabaan quufu balbala isaanitti jabeenni kee gaaraa qabeenni kee marga hayyuun kee dubbatee dhuka dubbiitti arga. Manni kee finiinaaf micciirraa hin dhabu humni kee sibiilaa micciiran hin cabu ilmaan kee kinniisa diinaaf hin sarmanii garaaf karaa kee laaftutti hin arganii gadaan kee gaaddisaa kan goduuf wal gahu aadaan kee hadiisaa kan hunduu dhagahu arjummaa namummaa gootummaa arsiidhaa dabaree siif qoodee mootichi arshiidha lafti kee baankiidha kan birrii magarsu biyyeen kee dhaltiidha kan namaaf dabarsu quufa dhangalaasa alaa fi manni kee qe'een kee qananii jaalala namni kee. Rakkoof rakkinni qoqqoba keen dhufu namni si qabate gatantareen kufu callaa tuulee galchaa lafa kee qotatee ofiif maatii bulchaa siin horii horatee horee biyyaaf darbaa siin horii godhatee arsii jiraatanii rakkoo faarsuun fafa midhaan kee si quubsee sirraa lafattafa siif hanqateen beekuu sooranni siif malu alagaayyuu sooraa callaan sirraa galu. Siidaa rakkoo diigda qananii margita rakkoo namaa beekta rakkataa argita rakkoo namaa hiikta rakkataaf darbita fala malee silaa falfalatuun beeytu cubbuu ofiif diddaa karaa cubbuun deemtu kufa namaaf hawwuun tasa siin dhalanne kufaa kaasuu malee kuffisuun baranne harki kee hiixatee kufaa kaasa namni kee of hatee du'aa baasa.
jaalala faarsitaa alaa fi manatti jaalala labsitaa bahaa fi galatti ormiyyuun miidhamuu bobaatee jalatti kanaaf arjooma kee firaadiinni bare kanaaf arjoomni kee ilmaanitti tare kanaaf ulfinni kee abbaa torba gahe kanaaf qabeenyi kee marga lafaa tahe arsiin ofiif gahee ormayyuu dhaqqabu dhaba dhabe malee waan dhabeeyyuun qabu. arsii laafaa jabaa dugdofiitti baatu arsii bishaan jennaa aanan namaaf laatu quufaaf qananiin kee dhaloota taalufu oolmaaf arjooma kee dhaloonni ittaafufu fiixaan kee haa marguu diinni kee haa kufu waan siif kenne rabbiin sirratti haa dagatu hundee fiddi kee dagaagee haalatu jabuuf qabeenyi kee siif haa ta'u sifa arsii arsoomni kee haa jiraatu ifa. madda bashannanaa. Garaa nama nyaatti dhiirri si barsiisuuf ofii dhiiga tufte. warra foon dharra'aa raafuu margaa nyaatu warra kaan horsiisaa kaawwan garabbaatu fuudhaa fi heerumaa ganda kaayyeeffate sa'aa namaan horuu itti xiyyeeffate jireenya ofii guutuu baadiyaa godhatee ilmaaf jiraachuu malee jiruusaa dagatee ilma barsiifadhee doktora naa ta'ee namoota dhibaman yaalee waliin gahee na maqaa waamsisee yaalamaa fayyisee yaanni koo galma gahee rabbiin nagarsiise. haati ilma barsiisuuf ta'in taane taatee finna garabbaataa dhalee duddabaattee akka hin beelofne akka ilmi hin yaanne jiruu itti jirtu akka inni hin jiraanne waan manaa qabdurraa ni guduunfitii fi yoo harkaa dhabdellee liqaan ergitii fi eebada abbaa dhiiraa yaa abbaa barata ilmaa jiruu tolchuuf qorra aduun nyaata qundhoo manaa qabu manaa gadhadhahee garaasaa hidhatee ilma bakkaan gahee ilma barsiifata akka ta'ee dhalawaa dhaalchisuuf dhagaa muka bu'ee ilma barsiifatuu baadiyarraa bahee abdii kutachiisus jireenyi qaalahee ani eenyu gadi jedhee of jabeessee barnoota dhabatuu anaa na rakkise jedhee mucaan haa baratuuf qubaan mallatteessee sadarkaa lammaffaa ilma ofii galmeessee barnoota eegalee ilma abbaa hiyyeessaa abbaarra ni jira dubbisaa barreessa. yoo barnoota gobee gurra hin micciirree seenaa abbaa isaa cimee hin jijjiirree hirreega baay'isee eda'ee hin hirree beekumsa gadhaabee wallaalummaan cirree na amani ati dukkana galtee kaayoon abbee dheebotu si'iin karattafte ati hin beenne waan warra si dhalee abbaa mirgaa si godhuuf bitaa itti galee ka'eessa gayaaf eegan eessayyuu dhabamee nama saalfachiisaa yoo kudhani qabame albeen qalmaaf kaayan sombachittee taatee hiriyyaan teeceetee ati biraa kuftee rakkoon haadhaaf abbaan siif keessa lufte osoo beekaa jedhan wallaala qixxooftee ta duraa maal wareen amma jabduun dhufte garaa nama nyaatti dhiirri si barsiisuuf ofii dhiiga tufte. maatiin kee dammaqee ati biraa muddee osoo ati raftu ifaajeen bishaan dhudde maali yoo jedhaniin hin kufee saalfatee kan nama qaanessu qabxiin bu'ee himate abbaan luka qullaa qotiyyoo deeffataa re'oota gurguraa kophee itti bitaa jiruu qaalii kanaan mana itti kireessee harree farda fe'aa harcee isaa geessee har'a kufaatiin kee yoo itti himamu gurraayyuu dhageetti waan itti dhagahamu. yoo hiriyyoonni kee qabxii afur cuftee kaayoo galmaan gayuuf barnoota itti fuftee maatii gammachiiftee biyya abdachiiftee garaan dhalaa maal jedha kabaataa si guddise kan daakee si nyaachisuuf dhagaan harka luqqise harka keessa laalaa irraa nyaattu yaadatta ofii zayita nyaataa si'iif dhadhaa laata siif jecha harka faltiin balfine luka qoreen sodaanne garaa karatti deebitaa takkaa itti yaanne arjaa waan qaburraa sii kennuun hifanne osoo siif miidhamuu miidhameen himanne ilmi kee hin kufee harmeen tee dhageettee mardhumaan socho'ee siif kokkeen rakkate anaa nyaatu harmee ilmaaf lubbuu dhabda haadhateetiin maal jetta gurbaa deebii qabda.
yoo namni baratee biyyasaa hoogganu furtuutti kennanii waajjira ofii banu gaaf bartusiin gallee mul'anni inni boruu sheena'uun keenafuu gaaf tokko yoo maruu wanti haadhaaf abbaan wal jala fiiganii ilmaan barsiisaniif xinsammuu eeganii barnootuma dhabaaf waan dhabne beekanii. kanaaf manbarnootaa ilmatti akeekanii waan ofii dadhaban ilmaan dhaalchisanii qalamaaf dabtara dudabbaachisanii miliyoona keessaa Oromoon baratte dudubbataa jirti mataa ol qabattee dirqama isaa bayaa mirga ofii eegaa beekumsa gadhaabii wallaalumti deegaa Oromoo dachii ta'e irratti horteen kee horanii hormaata ajaa'ibaa daa'aa daa'immanii biyyaaf ala jiru kumaaf kitilaanii qanani'uus baatu maqaansaa qananii horsiisaan beekamna horsiisa loowwanii callaa irraa galchuuf dheeda wal dhoorganii lafti lafaan jirtu misooma dachaanee beekumsa dhaalaa irraa barnootatti yaanee. yoo baay'inaan qabna humna dargaggeessaa qonnaan eebbifamee bishaan nu jallisa ogeeyyiin arganne barnootaan deeggarsa dacheen kee qotamnaan waan hunda magarsa joolleen tee barattee albuuda kee baaftee waan duraan nuccufe hijaabarraa kaaftee irree tokkoon kaatee saba ol taasiftee qixxee fayyadamuu yoo mirkaneessite hojiin nama keetii beekumsaan deeggaramee gaafa waa hojjetus gareen ijaaramee galma ni ga'ama wanti itti yaadame xumuramuun oolu wanti eegalame. wanti sirreeffamu xiyyeeffannoon laallamu yoo xiqqoo baratan ana isa caalaa ati biyya jirtaa ani biyya alaa barnoonni itti fufaa walaloon koo dhume akka qara sibiilaa jechi dhufnaan gungume anarsooma dubbadhaa arsiin hayyummaa beetti dhiltee dhinnaa hobbayaa nagoo nagayatti barreessee kan isinii dhiyeesse barreessaa Jibriil Huseenii. madda bashannanaa. hayyuu sikkoof mandoon beekumsa dhaalchise. Ilteedhinna. Obbaa. Ilteedhinna. Ijarraafa. Hafaan hambisa. Ilteedhinna. Obbaa. Ilteedhinna. Ijarraafa. Hafaan hambisa. hayyuu sikkoof mandoon beekumsa dhaalchise abbaa gamaaf gamanaa hayyuun farfamne qabnaa bara amajaajiin humnaan sabukkaamse seenaa keenya dhoksee kaawwan awwaalchisee aadaaf safuun beeyne dirqiin nu dhaalchisee manni haala kaa'u nama follaalchise afaan kee dubbachuu bara mirgan qabne seenaan ragaa bahaa anilleen dhaqqabne hojiin saba keenyaa diinuma gabbaru waan qabu gumaachaa saba isaa baraaru eega keenyan taane abbaan qabeenyu adaa imaanaati sinaa saawwanii fi korma du'e bada malee ani ilmi mi'eessoo horii kanan tissu jijjiiradhe teessoo baratee barsiisuuf boonsamu murteesse hayyuun sikkoof mandoon beekumsa dhaalchise. maaf murtii dabarsee hayyichi barsanaa seenaan seenaa kaasaa dubbiinsaa akkana bulchaa yeroo sanaa waamee jaaloo takkas gormee seeni mana keenya ni laalta jireenya yaadannoo hiyyeessaa muuxannoo dureessaa qormaata addunyaa fakkiin mana keenya teessoon hin yaaddamu dhakaarra tetteenya baga dhufte boona laalii ganda kana keessatti of ilaali maal hireen akkana haa ta'u jireenna garuu abdiin kunne yookaan siqqixxoofna yookaan nuqqixxoofta dhaadannoon barana jedhee dhageessise waan isa xiqqeesse dhugaa jirtu baasee hayyuun sikkoof mandoon beekumsa dhaalchise. abbeerjiloo dhaqqaboo horee kiila lixee leenjisoo diigaati goonni diina fixee oromgumaa fixaa beekumsi isaa adda walqixxummaa haqaa sirna abbaa gadaa madda dimokiraasii kan heeraaf bu'uuraa mootiin dhufaa lufaan seera keessaa guura guddifachaa beeka oromoon hammata of jala qabataa dadhabaaf rakkata of kennee hojjetee eenyummaa jabeessuu saba guddaa kanaan waan beeku jedhanii kan nama qaanessu waan hundaan badhaatee biyya oromiyaa maaf barachuu dhabe dhiiroo sabni kiyya baratee barsiisuuf
maaltu dhorge saba biyya abbaasaatti eenyu haqa qaba namni keenyan beeku dubbisuuf barreessu dhadhaaf damma baatee diina bira geessu gaafii itti ta'ee kun hundi yaachisee hayyuu dhaloota ofii beekumsa dhaalchise. hanga lubbuun jiru dhaloota barsiisaa qubaan mallatteessuu tana ni hambisaa jedhee barnoota eegalee yaa madaala sammuu qo'annoof qorannoon ka ittiin argamu barreeffamaan kaayuuf ogbarruuf afoola iccitiin ol kaayuuf seenaaf dubbii qola dhaloota dhaalchiftee qubee addaan baaftee du'aa jiraachiftee kufaa lafaa kaaftee barnoota bu'uuraa ga'eessaaf idilee baddaa fi gammoojjii barsiise lammiilee dubbii sirna ambaa teessoo odaa jala eenyummaa deebifteef hedduun si maalala hoolaa rakkoo kaaftee sirna falaaf qalaa namni ati barsiifte rakkoof mala. kabaja kaadhimaa fi daayyaa deebisee hayyuun qeerroof qarree beekumsa dhaalchise ciinisaa aadaa dargaggeessa amma sikkara deebisee fuudhaa fi heeruma akka hin daganne dhoofsisaaf geega'oo manaaf foonaa guutaa gadhaaba manba'oo hamileen cabsinaa sababa oli guura fuudhaa fi heerumaaf ulaagaan handhuura jahan jabbii qaraxaa fuudhee heerumsiisee hayyuun dhiiraaf dhalaa beekumsa dhaalchise. wareega kafalee aadaa lukaan dhaabee danqaraa fonqolchee faaya walitti qabee kaayoo galmaan gayuuf dhiibbaa diinaa obsaa goda hambaa kaa'ee hambaa seenaa boonsaa hojii ati hojjatteef ragaan kee hawaasaa asallaa muunessa dodolaaf hasaasaa hibboo fi mammaaksa walaloof geerrarsaa eebbaa fi jechama dirhamaaf urursaa faaruu loonii taanaan oduu durii keessaa baacoof taphni namne sirbi marsaaf gugsa aadaa badda galchee hojjetee mul'isee ajab jechisiisee simbirtuu barii teenya meeshaa badhaasisee tokkoffaa nu baase oromiyaa keessaa aadaaf seenaa arsii boonsamoo leenjisa aanaa 12 gurmeessee barsiisee hayyuun sikkoof mandoon beekumsa dhaalchise. booranaaf baarentu haadha oromoo horte biqilchituu sanyii wayyooma ateetee mirga dubartoota aadaan kabachiisee bonkoo itti uffisee siinqee qabachiise namtolcheef uumama balaa dhufu mara fannoo diimaa ganyaa kan falaaf araara arsiin murteef kalee dubartii qanafa hin tuqan aadmalee itti ililfadhaa isinii fixataa kormaan korma qalee naqaa qalaa maraa uumaa nu beeksise hayyuun qeerroof qarree beekumsa dhaalchise. Korara rupa o masichala Ugage umani beku rabbi wallalu Dugange sade bise misati Dugange namade bise mirgati Dugange kanya debise adati Dugange lolara se nagatu haadha dhiiraaf mootii fuulduraa mul'ataa calleen addaaf lootii kan akka keen jiru namni seenaa ol kaa'e bareeda addaatiif fororaaf oka'ee naatoo dachaa ulfina qolaaf dhangalaasaa faaya orom durii situ addaan nuu baasaa keessa seenii qabdaa sabbataa fanfalaa faamaan gumaachitaa waan qabdu intala tibbaa'inna qabdaa kan bonkoo fi harkoo hunduu si jaalataa ilmoon ayyamakkoo mishiqqeen hodhitaa wiixaa fi kalaalaa kan nama hawwatu dhiyeenyaaf halaalaa ciicoo harkaa qabdi tamalkaa dhibaayyuu dhiltee dhinnaa jetti aadaa akaakayyuu killaa qabee urgoo qabatteerti baarree godambaa fakkaatti daawaadhumas maarree marqaabuna qalaa shandhee qorinyaanna caccabsaa michiirra dhandhamnee finiina caalaa
malkaan sooranna gariin isaa mooqqaa situ nu barsiise walqixxummaa haqaa albuu finaajaaf kabalaa aadaan kee bosona hunduu keessa galaa amala sirreessaa namaa fi beeyladaa seera ittiin barsiisuuf gaadiif meexa qabda tan qoorararuufaa aayyoo qoma bassaa gombisaan qomarra ateetee mul'isa martiin unkuruura wayyaan kee hiriira milkaa'ina dhiiraa situu duuba jira cagginoo hin haftu siinqee harkaan dhabdu waan jette awwaataaf rabbiin isiin qabdu seeraanis olaanaa hangafa abbaan bokkuu mana kitaabaatii hayyoomni isaa dhanqu barsiisee qoratee heddus nu barreesse hayyuun sikkoof mandoon beekumsa dhaalchise barreessaa fi dhiyeessaan Jibriil Huseen. Madda bashannanaa. Yaada jaboo kiyyaa gaafa jabaatti dhaqqaboo kiyyaa. Kora sabaa. Yaada jaboo kiyyaa gaafa jabaatti dhaqqaboo kiyyaa. Hayyee waaqa uumamaa eebbaan eegalamee eebbaan xumurama walgayii shanachaa marii waarii dheertuu barreessuuf waraabbiin namaan eeyyamamtu ija hin qishanii funyaan hin butanii sagaleen tasgabbii kan rafin kaasanii uumaa fi uumamaa seera waaqaaf lafa achitti caqasaa bakka hundaa dhufa waaqni abbaa dhugaan ilma waaqaati lafti haadhaa si ba'atti siif laatti seera raggaasisa ni qajeelcha daba teessoon odaa roobaa gaafa kora sabaa roobaleen bulchee birmajitti kenna bulchiinsa itti aanuuf meelbaan leenjii seena heera tumaa 90 garbaa caffeesaatti galee hundinuu lallabaa waraabbatteen fuudhee seera dhangalaasa tumaa heeraaf seera lafa nuu qabsiisa. Yaada jaboo kiyyaa gaafa jabaatti dhaqqaboo kiyyaa. Seerri hin cabne hin dabne kan qabu haqummaa dhugaa uumaa ganamaa maddisaa waaqumaa dogongora nu oolchi seera bultii birmadu seera yakkaaf balleessaa of keessatti hammatu aangoof labsiin seeraa ulfinna ardaa jilaa tumuuf raawwachiisuun seera biyyaa ilaala to'ataa mirgaaf dirqama miseensaa gingilchaan seeraa amantaaf siyaasaa yakkoota adabuuf caffeen mirga qaba ija tokkoon laalaa yaa'ii kora sabaa. Yaada jaboo kiyyaa gaafa jabaatti dhaqqaboo kiyyaa. Lutti kee bakka milkii walaabaa ejjetu lafa muudaan filamtee itti eebbifamtu mirga nageenyaatiin seera kan abboomne fedhii waloof hujaa akka waliin ajjeefne aadaa fi amantaa madda falaasamaa waan qabnuun nu bulchi waaqa caffeetumaa walqixxummaan haqaa kan ittiin eeggame aangoon karaa nagaa walirraa fuudhamee daa'imaa hanga jaarsaa abshaala baadhannaan jabala dirqama fudhatee sadarkaa isaatiin saba tajaajila. Yaada jaboo kiyyaa gaafa jabaatti dhaqqaboo kiyyaa. Cifreen caaccoo baattee sirnatti hirmaatti shanan gadaa Oromoo waaqa ciicoo gurraatti seera tumee hiikee abbaan seeraa dhiheessa abbaan alangaa gulaalee hirdhinna fooyyessa abbaan duulaa qophii geggeessaa waraanaa abbaan sa'aas jira to'ataan qabeenyaa abbootiin taayitaa gadaa hojjetaa hojjechiisu seeraaf duudha Oromoo kabajaa kabachiisu yaa'ii ilmaa ilmoo jila haadha abbaa qajeelte fooyyofte muramte gaafa kora saba. Yaada jaboo kiyyaa gaafa jabaatti dhaqqaboo kiyyaa. Abbaa gadaa bokkuu gogeessa jaarraa sanaa murtii hayyoota caffee barri quufaa gabbina nagaan nu oolchite nagaan nu bulchi nagaan nu bulchite nagaan nu oolchi barreessee kan dhiyeesse barreessaa Jibriil Huseen. Madda bashannanaa. Jaalladhii gammadaa. Nadhii gammadaa. Oromiyaan goota qabdii goota jabarbadaa Oromoof of kenne jaalladhii gammadaa Usmaaniif Aminaa jiraattota baatu galanni keessan bilisummaa haa taatu. Maafan dhabinadhii maaloo maafan dhabinadhii maaloo. Tokkicha qixxee dhibbaa kan hin qabne sodaa kaayoo galmaan gayuuf kan filate odaa. Maqaan Qaasim Usmaan maqaa jalqabaati nadhii gammadaa jenneen dirree qabsootitti obboleeyyan 12 marfamee guddatee bilisoomuu qabnaa Oromoof dubbatee barnootaan jabaadhaa namuu isan ginne xii galmeessisee seene yuunivarsiitii Finfinnee. Maafan dhabinadhii maaloo maafan dhabinadhii maaloo. Kaayoo dhuunfaarra kan sabaa caalchisee qabsotti makamee barnoota itti dhiisee nadhii karaa maqsuuf waa hedduu yaalanii qabeenyaan sossobuu nyaattiyyee se'anii mirga sabaaf falmuun qabsoo yoom taphataate saba bilisoomsuuf ijoolleen manaa baate. Maafan dhabinadhii maaloo
maafan sabinadhii maaloo maalu. Kaayoo manaa ba'eef hanga galmaan gayuuf sabni koo Oromoon hanga bilisa bayuuf ammanatti hin galu diinni saban dhaalu jedhee deebii kenne Mallasaa Zeenaawii diinagdeen sossobuun itti taate hawwii. Jaalladhii gammadaa. Kan damee gullallee seenaan sin dagatu nadhii koo ammallee yaanni isaa bilisaa abbaa biyyummaati kan qabatee ka'e dhugaa Oromooti hojjetaaf dargaggoo barataa qindeessee daandii qabsoo dhugaa itti agarsiise. Maafan sabinadhii maaloo maaloo maafan sabinadhii maaloo maaloo. Galma keessan gayaa galma bilisummaa tokkummaan qabsaa'uun yeroon isaa amma eegdota isaa waliin karaa bookee deemee goota jabarbadaa achi buuteen dhabame. Jaalladhii gammadaa. Arsii fi Harargee walakkatti argamti iddoon nadhii nyaatte inna sakoo jedhamti yoo mara gaafannaa deebiin nuun deebine nadhiin du'eef jira maaliif hin beekamne raagnillee hin raagne eebjuun illee hin hiikamne goonni jaqaanqee galee takka argine gaafuu numa yaannaa garuun hin milkoofne. Barreessaa fi dhiyeessaan Jibriil Huseen. Madda bashannanaa. Karaa kee qabatee namuu garaan hiru. Way osoo deessee ati marraa lama harmee marraa lama. Karaa kee qabatee namuu garaan hiru ummata Oromoof barnoonni furmaata dhaloonni baratee mirgasaa gaafata goonni gaafa dhalee taattee bakka buuse afaan nurraa qabee bineensa nuyyuuse biyya ofii tisuuf waraanan makamee xaaliyaanii lolee birruun wareegame biyyaaf dursa laattee dhiirti duula deemte hin gabroomnu jettee lubbuu fi kennite gumaata salaalee galatoomi birruu karaa kee qabatee namuu garaan hiru. Way osoo deessee ati marraa lama harmee marraa lama. Guyyaa 8 guunnaan boontuunis boqattee birruun du'e jennaan garmalee rifattee haadha abbaa dhabee barnoota addaan kutee taaddeen ilma birruu qormaanni mudate haloo bayuuf taa'ee eessuma waliin maqoo seene maadhee qabsoo hallayyaa calanqoo waraana ammayyaa funyaanii hidhate taaddeen hin sodaanne fuuldura dhaabbate. Way osoo deessee ati marraa lama harmee marraa lama. Holqa finciititti marsanii qabanii hidhaa umrii guutuuf Moqqaadish erganii goota dhugaa qabu waaqa kan dhaqqabu Somaaleen jalaa baatee bittaa xaaliyaanii Ingiliizi galtee yoo ta'es kolonii hidhaan umrii guutuu gaafsan fashalaa'e kadhaa hidhamtoota waaqayyo dhaga'ee dandeettiin jeneraal Yoosuu hubatame taaddeen ilma birruu raayyatti makame barreessuuf dubbisuuf taaddeen hayyu duree Oromoo barsiisuuf tattaafachaa ture. Way osoo deessee ati marraa lama harmee marraa lama. Hin barsiisin Oromoo barachuun qabanii barannaan nun dhiisu nu nyaata galaanni jedhanii sodaachisan keessaan beekanii eenyutti fakkaate taatteedha barinni. Way osoo deessee ati marraa lama harmee marraa lama. Ummata Oromoof barnoonni furmaata dhaloonni baratee mirgasaa gaafata goonni xiiqii guuree saba yoom gurgure hin dhuguu murteesse wuskii isaanii kuree leenca aadeen beettu addaggeen mukkure. Way osoo deessee ati marraa lama harmee marraa lama. Hayila Sillaaseen mala itti baasee maammoof taaddee qabee mana hidhaa seensisee ummata kakaasanii saba addaan baasanii jedhanii gootota alambaqqaa geessanii maammoo Mazammir Seefaa Tasammaa fakkeenya gootota durirraa hanga ammaa daadhii fayyisaa kan lammeessaa boruu sabaaf lubbuu kennaa diinaaf garaan hiru mirga isaa barsiisa ummataan mari'ataa nurra kaafte jedha gabroomsaan himataa mana murtii geessan goota ilma sabaa baratee mirga ofii falmata jedhee abdii qaba dhaddacha kijibaa murtiin haqaan jiru namoota gabroomsuuf dhara kan guuteeru ajajaa dhibbaaf taaddee du'aan boqachiisa waahillan isaa garuu hidhaan rifachiisa jedheetiin dabarse murtii karaa dabe rabbii mootii haqaa du'a irraa qabe. Way osoo deessee ati marraa lama harmee marraa lama.
gaafa fonqolcha Hayilee biyya diiguu dhoorge du'a hidhat deebisee fi gootummaa isaa argee humna darbatamaa ta'ee amanamaa Mandeellaa leenjisee fakkeenya ilma namaa. way osoo deessee ati marraa lama harmee marraa lama. Manni isaa manedhaa Harariif Galamsoo carraa gaarii ta'ee finiinsuudhaaf qabsoo bosona carcar jira goonni Elemoo qilxuu yartuuf gantuun jalaa hin miliqxu Taaddeef Elemoon tooftaan wal arganii qabsoo itti fufuu haa baratu manni uummata Oromoof barnoonni furmaata dhaloonni barate mirga isaa gaafata. way osoo deessee ati marraa lama harmee marraa lama. Murtiin tarrabbiitti Hayileenis ni kufe Jeneraal Taaddee Birruuf carraan biraa dhufe Taaddee hidhaa baasaa ministeera taasisaa jedhee mootiin dargii ajaja dabarsaa dhiirti aangoof jettee manaa gad hin baane dargiillee hubate akka ummataan taane nu'uu maaltu siqee wal jijjiiraa dhuftanii mirga isaanii sarbaa ummata cunqursitanii jedhee Taaddeen dhiichisee shawaa walitti qabee dargii falmachiise. way osoo deessee ati marraa lama harmee marraa lama. Qabaa hidhaa jedhee waraantilee baasee dabballoota isaatiif ajaja dabarsee Koloneel Hayiluu Raggaasaa qabsootti makami jedhee bosona qajeelee Abbabeen Gabra Maariyaami jaala isaa yaadachuuf qabsaayaa Elemoo maqaan qabsoo ta'ee adda bilisummaa Oromoo loltoota dargiitiin marfamee qabamee jaala Hayiluu Raggaasaa waliin Taaddeen booji'ame namuu du'an oolu goonni ni boqate mootiin abbaa irree Taaddee galaafate. way osoo deessee ati marraa lama harmee marraa lama. Salaalee fiichatti siidaan isaa dhaabbamee qabsaayaan du'ullee qabsoon itti fufaa Taaddeen yaadatamee. Barreessaa fi dhiyeessaan Jibriil Huseen. Madda bashannanaa. Itti dhiiganii fidanii lubbuudhaanuu kaffalan aarsaan. Dhaddacha Ijibbaataa. Itti dhiiganii fidanii lubbuudhaanuu kaffalan aarsaan. Itti laafina jabeessaa gatii qabsaata galeessaa. Addunyaan buburree uumama isiiti Oromummaan teenya qabeenya waliiti wal bira jirra malee nu waliin hin jirru barreeffamni faallaa bifti isaa babarru. Itti dhiiganii fidanii lubbuudhaanuu kaffalan aarsaan. Itti laafina jabeessaa gatii qabsaata galeessaa. Taganda teessanii tadalga dheessanii osoo mari'annee obsaan gatteettanii ka ofii fiddanii addunyaa fixxanii tana dandeettuuree bakka deebiftanii. Itti dhiiganii fidanii lubbuudhaanuu kaffalan aarsaan. Itti laafina jabeessaa gatii qabsaata galeessaa. Yaa jireenya jettu oliif gad naanna'aa yoo feetan gad bu'aa yoo feeta ol ba'aa ni beekta atiyyuu kabajan siif qabu kan si ajaa'ibu dhabni dhaban dhabu gammachuun hin jiru gaddaaf hin gaddine gaaddisa nagayaan barana badhaane waan isin naan jettan ani namanne dura isin sirrii jettan kiyya dogongora. Itti dhiiganii fidanii lubbuudhaanuu kaffalan aarsaan. Itti laafina jabeessaa gatii qabsaata galeessaa. Obsinee obsaa jennee isinii dursa kennine malee hin sodaanne ummanni maal jedhaa gaafii jiraa gaafannee jireenyaan weellisaa deebii du'aa arganne eenyu inni laata kan dachiit moosamii dukkana moo ifaa walii kamtu kamii mana isaatti waaqofii kadhata ni dhaabbata kadhaa dhaddacha Jibbaataa. Barreessaa fi dhiyeessaan Jibriil Huseen. Madda bashannanaa. Obboroo barii kaasee hanga dhiya galgalaa yaada kee keessan oolee yaada kee keessan bulaa hanqurxummii lagaa yaadni keenaaf bishaanii keessi koosiif jiraata sidhabullee ijaanii hafuurri kee natti dhiyoo yoo qaamni kee laga gamaa kutee hin gatu kudhaama kee du'eet qe'eetti naagama garaa koottu nan jabaatu of keessaa baasuuf ulfa kee otuu qophummaan na nyaatu obsumaan eega dhufa kee na qorqeera rirmi yaaddoo foon lafeerraa na fiteera rakkoon roobus akka yandoo onneen koo sitti citeera godoo kee jala lixeera bareeda koo na dhiidammaa biiftuu koo xiyya soddoma urjii koo isa qara shanii koodee koo isa laga gamaa ol fagaattus qilleensarra teessus duumessa gaararra
daattus bosona keessa muka raaftee akka qilleensaa bakka jirtuu na dhageessaa hafuura keettu na keessaa. Mee ka'eettan siif weeddisaa gaarummaa kee toora naqee kaleessa keenyaan seenessaa gumbii jaalala koo saaqee jaalalli kee miti siiccoo isa bullaan dhangala'u yeroo eegee foolii hin fidu hin moofa'u hin halaa'u hin danda'u hin bosasu daana'oon nyaatee hin balleessu warqeedha samee hin oora'u argeera kunoo har'aa'u. gadoo kee barbaacha nuffee ergan hiikkadhee sinnaara faarsuun kee qooqa koo cufee ergan fannisee kiraara ekiraan kee diidaa dhufee hoggayyuu natti marmaara narraa hin cituuf roobni kee mallattoon keenya dhiigaani onnee koo keessa dhokatta gaaddisa kee yoo diigani ati maal narraa argatte maali marmarteen hammana duutee boodas nan hiikne kan kee kun maali namana addunyaa sobaattu farse dhugaa kee harkaa tamsaasaa ergamtuu sobaattu walgahee qaamaaf qalbii koo basaasa amartii ati naa kudhaamte qubeelaa kee harkisanii quba qullaa na hambisuuf yeroo hundaa yaaddisaanii. akkumatti na forgattee ta'een jiraadha yoomillee qalbiif qaama koon ergisu afaan faajjessa eenyuufillee takka hin beeku na naasisee doorsisni ormaana jeeqee nan yaadadha buusee baasee isa durii sagalee kee gurra koorraa na qillisaa akka sagalee kiraaraa mataa gubbaadhaa na huursaa akka sagalee xiyyaaraa kan kootiif kan kee jaalalli miti jaalala halaala qaamaan narraa fagaattee yoo jiraattes halaala hafuura keen marfamee of keessatti silaala moojitee namooteetta taatee dursaa laphee koo situ keessatti argama yoo falatan lafee koo dhiiga koo dhimbiibanii baqaqsanii kalee koo gudunfaanaaf taateetta miiltoo karaaf dhalee koo gursummaa fakkaadhullee qe'een koo badii taatee dhala haadha hiyyeessaa taatee ilmaan koos faffacaatee boroof balbalaan dhufee roorroo yoo natti hammaate anutubaa kee jiksee waarsaa hin ciibsu dinqa koo gola kabaja keetitti siif dhibaasee dhiiga koo har'a dhaba keef jecha hin haammadhu diina koo gadhee hamma kee hin beekneef adda hin saaqu miila koo ormi jedhee dhaadatus akka waan si awwaalee anis qalbiidhaa cabuus lafa seente wallaalee. jaalalli kan koof kan kee du'eeyyuu lubbuu qaba onnee kootti kuullattee godaannisa keen qaba xaxaaf kiyyoon alagaa adda adda nu fageessee sarageen safuun beekne qaawwa koo quba keessee daannoo koo buqqistuyyuu rigattee harreen ormaa jechi masaanuu gandaa taatus singiggoo qomaa dhukkuba dhaba keetiif eelaa jaalala keetiin otoman dhukkubsadhu qaamaati dhiistee deemte gad baasee hin gurguradhu ormaaf boo'uu dhiisiiti ijayyuu hin libsadhu biqiltuu jaalala kee ishee at guddifatte qorraaf rooba bosonaa aduu bonas obsitee dhiiga kee ijoollummaa dhiiga ilmoomaa cobsitee kaayoo keef buluuf jettee foon maddii kee qorsitee badhaasa jaalala koof isa lubbuu laatte kara deemtuun joortitti miila awwaaraan ol galtee dhangaa jaalala keetii harka xuriin yoo nyaatte waaqayyo maal naan jedha waaqni jaalala uume beenyaa maaliinan baasa kabaja koo eegsisuudhaaf bara jireenya keetii bosonatti si dhume. jooraa koo gameessa koo yaa garaa kuteessa koo kabaja namummaa koo ulfina koo siif dhuunfee maqaan keen katabadha galmee seenaa dhugaatti dhiiga qaama koo cuunfee ati anaaf tokkoo miti tokkicha koo kumaati sin jaalladha siifan du'a kun jecha koo dhumaati abjuudhaan si ilaala mana bakoon si yaada hafuura kee halaalaa akka jimaan araada fooliin urgooftuu keetii inni goofaree keerraa
nan suufa nan fuunfadha natti dhufa fagoorraa. Madda bashannanaa. Dirra jirtu hordoftoota chaanaalii Obsaa Miidiyaa qophiilee garaagaraa isin bashannansiisaa isin wajjin turra. Kun chaanaalii keessan Obsaa Miidiyaadha. Chaanaalii keenya sabskiraayib, laayikii fi sheer ittiin roobsaan dhaamsa keenya. Barreessaa fi dhiyeessaan Jibriil Huseen. Madda bashannanaa.